Jaallatamoo obboloota koo, hiriyoota koo, firoottan kiyyaa akkam jirtu nagaa keessanii? Ani nagaadha. Galanni Waaqayyoo Waaqa uumaa keenyaaf haa ta'u. Mee har'a waan haaraa tokko qabadhee isiniif dhufuudhaaf yaaleen jira. Mee maal innis yoo walumaan hordofne gaarii natti fakkaata. Mee na duukaa bu'a. Namni isin na biratti argaa jirtan baay'een keessan beektu, kan hin beekne immoo tarii jiraachuu dandeessu. Nama nuyi baay'ee jaallannu, nama nuyi baay'ee kabajnuu fi hojjetaa keenya wangeelaa yeroo hedduu jireenya isaanii aarsaa godhanii, mana isaanii aarsaa godhanii, humna isaanii aarsaa godhanii kaffaltii tokko malee hojii wangeelaa olii gad deemanii hojjetan wangeelaawwii Dassaalenyi Kabbadee jedhamu. Mee gara isaaniitti isin deebisaa, nagaan isaan gaafachuu fedhaa. Isin fuulduratti mee akkam jirtu nagaa keessanii? Nagaa galata Waaqayyooti. Akkam jirtu? Fayyaadhaa? Nagaa isaa galatu gooftaa keenyaaf galanni guddaan haa ta'u. Har'a isiniin argachuu keenyatti baay'ee guddaa gammannee jirra. Isiniin argachuu qofa miti, hordoftoota keenyaaf immoo barumsaa garaagaraa akkasiin qooddanii abdii qabna jennee isin fuulduratti dhiyaanneerra waan ta'eefuu har'a sirriitti na hordofaa hordoftoonni keenya barumsa garaagaraa wajjin baranna waan ta'eefi barumsa isaan nu barsiisan dhaggeeffannee waan isaan jedhan irraa baranna waan ta'eefu akkasin nu hordoftan abdii guddaan qabaa. Mee macaafa qulqulluu keenyaan wal qabatee wantoota nuyi isaan gaafannutu jira. Gaaffii nuti isaaniif dhiyeessinu namoonni baruu kan qabani. Mee gara isaaniitti isin deebisaa. Innis maa inni yoo jettan dhugaa sanbataati. Dhugaa sanbataa waliin akka dubbannu barbaadeen jira. Mee dhugaa sanbataa gaafa jennu, abboommii sanbataa gaafa jennu, seera sanbataa gaafa jennu, maalummaa isaaf eenyummaa isaa nutti himu. Isas dhugaan sanbataa maal akka ta'e, abboommiin sanbataa isa kam, abboommiin guyyaan torbaffaa isa kam, guyyaan jalqaba torbanii immoo isa kam akka ta'e gabaabinaan nutti himu jechuudha. Kanaaf gara gaaffii koottan deebi'a. Mee dhugaa sanbataa abboommii guyyaa torbaffaa gaafa jennu mee akkamittiin namatti himuu yookiis immoo nama barsiisuu dandeenya? Kakuu haaraaf kakuu moofaa dabalatee gara isaaniitti isin deebise. Baay'ee gaariidha egaa. Seexanni jalqabumatti samaa irraa yeroo gad darbatame Waaqa irratti fincila kaaseeti kan inni gara biyya lafaa kanatti gad darbatame. Waan tokko jedhamee ture Mul'ata Yohaannis boqonnaa 12 irratti gammadaa isin warri Waaqa irra jiraattan, seexanni diinni keessan inni isin hammeessaa ture gad darbatameera. Wayyoo garuu warra lafarra jiraataniif jedhee diinichi gad akkuma gad darbatameeni akkuma ofii isaatii Waaqa irraa abboommii Waaqayyoo cabsee dhufe, seera Waaqayyoo cabsee dhufe, Waaqa irratti fincila kaasee dhufe, gara biyya lafaa kanaa akkuma dhufe namoonni akka isaan abboommii Waaqayyoo hin godhe, akka namoonni Waaqayyoof hin abboomamne godhe.